qorannoowwan waggoota sadiin darban irraa jalqabamee bu'aa amma dhufeen hojiirra ooluuf akka deemu kan ibsame. Kanaan wal qabatee keessummaa istiidiyoo keenya magaalaa Finfinneetti argamutti affeerannee jira. Keessummaan keenya Dr. Dalasaa Bulchaatiin. Dr. Dalasaan gorsaa ministeera saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanooti. Baga nagaan dhuftan Dr. Waajjirri keessan tibba kana keessattuu akkuma nama jalqaba irratti kaase jijjiirama sirna barnootaatiin waan wal qabatu keessaa dhaabbilee barnoota olaanoo irratti taasisaa akka jiru gama haaromsaatiin miidiyaanis kan ibsamaatiin ture. Dhaabbileen barnoota olaanoo biyya keenya keessa jalqaba akkam turan? Imalli isaan keessa dhufan keessattuu naannoo yuunivarsiitii kanas turtanii muuxannoo naannoo san jirus qabdu. Maal keessa turan? Akkamiin dhufanii? Maal fakkaatu dhaabbanni isaanii waliigala kanarraa eegalla yuunivarsiitiin biyya keenya keessa jira? Ulfaadhaa egaa dhimmi kun dhimma murteessaa irratti na affeertanii galatoomaa isiniin jechuun barbaada. Dhimma yuunivarsiitii wajjin wal qabsiisee akkuma sirna saayinsii addunyaa irra jirutti barnootni olaanaan dinagdee biyya tokkootiif baay'ee murteessaa akka inni ta'e qorannoo adda addaa ni mirkaneessu jechuudha. Qorannoo dinagdee wajjin wal qabatillee hamma namootni yuunivarsiitii irraa eebbifaman baay'ataa deeman dinagdeen isaa fooyya'aa akka deemu qorannoon adda addaa ni agarsiisa. Sirni barnoota yuunivarsiitiidhaa yookiis barnoota olaanaa biyya keenya keessatti hin bal'anne adeemsa keessa garuu bara 1994 asitti garuu manni barnootaa yookiin yuunivarsiitiin hedduu babal'atee amma sadarkaa 45 irra ga'ee jira jechuudha yuunivarsiitiin. Haa ta'u yuunivarsiitiin keenya kun akkamitti jiru yoo jette yeroo sana coverage masaa babal'isuudha kan yookiis immoo uwwisuma isaa babal'isuudha kan yaadamee ture. Kallattii isaaniin garuu fakkeenyaaf naannoo focus ta'e eeriyaa tokkotti inni tokko qonnaadhaan, inni tokko applied saayinsii kan biraadhaan, inni kaan sirna barsiisummaatiin, inni kaan immoo kan biroodhaan kara eeriyaa isa ilaallatuutti akka inni qixaa'ee hojii sanarratti excellensii seenterii isaa develop godhee hojjetutti hin hojjetamne jechuudha. Qaqqabsiisuudha kan yaadamaa ture hojii guddaan jechuudha. Kanaaf jecha qulqullina irratti rakkoo guddaatu ture. Dabalatee immoo rakkoo yuunivarsiitii keenya maneej gochuu irratti illee nageenyi yuunivarsiitii keessaa yoo ilaalte baay'ee rakkoo guddaa jira. Haa ta'uuti kaavereejii makanayyuu hammamiin geenyeerra yoo jette immoo bara ammaatti parsantii 11 duwweerra jirra. Kaavereejii barnoota olaanaati akka biyya keenyaatti biyyoonni akka Gibsi parsantii 30 jiru, Keeniyaan parsantii 14 olidha. Biyyootni sabsaharaan Afrikaa gadillee jirra jechuudha nuti. Kanaaf ammallee babal'isuunis cimeetti fufuu qaba jechuudha. Garuu immoo bukkeedhaan immoo maaltu hojjetamuu qaba sirriitti dhimma qulqullina barnoota olaanaa kanarratti hojjetamuu qaba. Kanaaf walumaa galatti haalli itti qabatamaan yuunivarsiitonni biyya keenyaa yookiin dhaabbileen barnootaa biyya keenyaa irra jiru kana fakkaataa jechuudha. Keessattuu dhimma barnoota dhaabbilee barnoota olaanoo kanaan waan wal qabatu akkaataan itti barnoonni kennamaa ture waan jalqaba xiqqoo kakkaastan jira. Keessattuu xiyyeeffannoo tokko irratti ta'anii yuunivarsiitiin qorannoodhaanis haa ta'u akkasumas immoo damee barnoota barsiisaniin kallattii xiyyeeffannoo tokkoon waan ga'umsa barattootaas rakkoo biyyaa hiikuu irratti xiyyeeffatanii hojjechuudhaan wal qabate yeroo hedduu komiin garaagaraa ka'a. Gama kaaniin immoo mootummaan bajeta guddaa dhaabbilee barnoota olaanoo kanatti baasaa jira. Akkamitti ilaaltan hanqinoota gama kanaatiin yuunivarsiitii keessatti hojjetamaa ture barnoota ga'aa ta'e yookiin immoo qulqullina ta'e kana kennuu barattoota ga'aa ta'e kan biyyaafis ofiifis waa buusuu danda'an oomishuu irratti hal deemamaa ture maal keessa ture? Bajetuma bara 2011 yuunivarsiitootaaf ramadame yookiin dhaabbilee barnoota olaanaaf ramadame yoo fudhatte birrii biliyoonii 23tu ramadame jechuudha. Kanaaf kanaa olidha kan ramadame. Kun jechuun piroojeektii biyya kanaa keessaa piroojeektiin hamma kana ga'u hin jiru jechuudha. Piroojeektiin hamma kanatti ramadame hin jiru jechuudha. Including industrial parkota hojjetaman bajeta gurguddaatti itti ba'a jedhama. Maaliif mootummaan kan inni kanaaf committed ta'e akka kanatti hojjetu? Barataa tokkittiitti ji'a tokkotti gara birrii 5,000 oliitu ba'a. Birrii biliyoonii 23 kan hin siin jedhee kapitaal bajetiitu hin dabalatini. Maal qofadha? Nyaata barataa waan achi keessatti hojjetamuu fi miindaa barsiisotaaf hojjettoota dhaabbataadhaa wajjin wal qabatee kan jiru qofadha kun. Gara kapitaal bajetii yoo itti dabalame immoo isa ol ta'a. Barataa tokkittiitti yoo xinnaate gara 4,500 gara 4,800 ji'a tokkoon itti baasaa jechuudha mootummaan. Innis kapitaal bajetiitu hin dabalatin jechuudha. Kun egaa maaliif kun ba'e yoo jette akkuma sala jedhee namni barate
humni barate isayyuu barataanii dhaabbilee barnoota Oromiyaa keessaa ba'e hamma oomishaa deemne dinagdee keenya sirna dimokiraasiin ijaarra jennu nageenya biyya keenyaa fudhatee deemaa kan jedhuudhaaf kan mootummaan kana godhu. Haa ta'uutii kun ta'eeraa yoo jette hin taanedha. Hamma sana hamma barbaadamutti hin taane. Sababni kun hin taaneef tokko qulqullina barnootaa rakkoo mataasaa hudhaa mataasaatii ta'ee jira. Lammaffaa qabiinsi yuunivarsiitii fi geggeessummaan naannoo yuunivarsiitii jiru hanga yoowwanaatti waan inni fakkaatu irratti yoo waliin dubbanne namni kamiyyuu fakkeenyaaf yuunivarsiitii keessatti yoo rakkoon akkamii uumame pirezidaantiin ittiin gaafatamu geggeessitoota naannoo ittiin gaafatamanii ittaanaan pirezidaantii barataan xiqqoo ishee wanti wal gadhiisee jira jechuudha. Kanaaf isa kana fooyyessuu keessatti hojiin bara 2012 keessatti ministeerri keenya sirriitti hojii jabaa hojjechuudhaaf waadaa akka galee kallattii adda addaa akka kaa'e kaleessa walgahii ta'erraa hubattanii jirtu jedhee yaada. Kanaaf kana booddee haala kanaan akka duraatti akka itti hin fufneedha. Kana fooyyessuu keessatti qorannoo adda addaa godhameera. Keessumaa qulqullina barnootaa irratti beektonni biyya keenya yeroo hedduu koomenti kennaa turan jechuudha. Kanas immoo dabalataanii roodmaappiin biyya keenyaa kan dhimma barnootaatii hojii wal qabsiitu qoratame isarratti immoo namoota hedduun akka yaadatti kennaman roodmaappii barnootaa kan biyya keenyaa kan hojjetame irratti. Isaan haaraa keessattuu bara 2012 irraa eegalee hojiirra ooluu deemu kan irratti. Isarratti roodmaappii sana keessaa wantoota fudhatamee fi akkuma biyyaatti haaromsa jiru kana wajjin wal fudhatee hojiin nuti achi keessaa fudhannee baane tokko yuunivarsiitonni goodumaa kaasee manni barnootaa riistiraakchar akka ta'u kariikulamiin haala addaatiin akka hojjetamu sirni barnoota geggeessuu goodumaa kaasee haala addaatiin akka geggeeffamu barnoota idileen dura kan jiru fakkeenyaaf akka KG maal jedhamee kan beekamu kun mootummaan ofitti fudhatee sirnaan akka naannoo hundumaatti itti hojjetamu bajeetii ramadamee fi kanarratti akka hojjetamu kallattii kaa'ame keessaa kun tokkodha. Lammaffaa sirni barnootaa keenyaa haala fooyya'aa ta'een haala duraatiin itoo hin ta'in haala fooyya'aa ta'een manni barnootaa 12tti xumuramee waggaa 4 barattoonni akka baratanii yuunivarsiitii keessatti maal waggaa 4 baratu yoo jedhame tokko hir'inni ijoolleen yookiin barattoonni keenya eebbifamtooti keenya qabanii akka qorannoo dhimma roodmaappii kanaa wajjin wal qabatee jiruun kan qoratame keessaa tokko kominikeeshinii irratti rakkoo qabu yookiis immoo wal quunnamtii namoota wajjin qaban barreessuun haa ta'u dubbachuun haa ta'u kominikeeshinii irratti rakkoo guddaa qaba jira. Isa kanaaf fakkeenyaaf yuunivarsiitii irratti koorsiin dabalame keessaa tokko kominikeeshinii iskiilii isaanii kan develop godhu English 1 English 2 jedhamee yuunivarsiitii irratti waggaa tokkoffaa irratti fudhatu jechuudha. Kan biraanii analytical capacity isaanii dabaluu fi yookiis immoo fakkeenyaaf koorsotni nuti qabanne keessaa tokko general psychology global trends dhimma addunyaa kanallee wal qabsiisee amma fakkeenyaaf barataan tokko dhimma naannoo isaatii qofa abeeku innis baay'ee barbaachisaadha. Naannoo isaatti sirna gadaa maal fakkaata, seenaan Oromoo maal fakkaata kan hunduma tokko tokkoon beekee isa booda immoo maal akka addunyaatti immoo dorgomaa ta'utu irra jira. Even qorannoo assessmentiin akka addunyaatti geggeeffaman PISA kan jedhamu yookiin PISA kan jedhamullee jira. Isa keessallee akka seennutti yookiis immoo akka addunyaatti barattoota keenya dorgomaa akka ta'anii fi kan kenname jira jechuudha. Maatimaatiksii irratti, kompitiishinii irratti dandeettii isaanii cimsuuf faawundeeshin koorsii baratu jechuudha waggaa tokkoffaa irratti yookiis immoo jeneraal koorsii warra jedhamanii barnoota isaanii ittaanuuf kan isaan fayyadu kompitiishinii rakkoo herregaa wajjin wal qabatee kan isaan achi keessatti furamaa jechuudha. Mathematics for natural science, mathematics for social science jedhamee ispoortii illee dabalatee ciminni qaama isaanii illee barbaachisaa akka ta'edha. Qorattoonni dhimma kanarratti qoratan kan isaan rekomendeeshinii kennan. Kanaaf waggaa tokko semestera tokkoffaas lammaffaas dhimma kana wajjin waan wal qabatan baratu. Haa ta'u malee garuu amma rekomendeeshiniin dhimma kanarratti kennamaa jiru saayinsii tokko tokko naannoo sanatti dabalamuu akka qabu kennamee jira. Isa kanas immoo ministeerri keenya sirriitti irratti ilaalee namoota dhimma kanarratti hojjetan. Of course kariikulamii kana kan qopheesse yuunivarsiitoota irraa warra baba'anidha. Hojiin ministeerri keenya qabu sana koordineet gochuudha jechuudha. Kanaaf kana booda sirni barnootaa biyya keenyaa akkaataa duraatti otoo hin ta'in riistiraakchar ta'e kariikulamiin isaa haala adda ta'een ijoollee yookiis barattoota yookiin giraajuweetsii akka addunyaatti dorgomoo ta'an oomishuu kan danda'u koorsiin adda addaa itti daddabalamanii jiru jechuudha. Kanaaf gaaffii kana akka furuttidha kan nuyi amannu jechuudha. Imaammanni barnootaa bifa haaraadhaan amma karaa ministeera saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanootiin amma hojiirra ooluuf deemu kun
hammam rakkoo amma armaan dura gama dhaabbilee barnootaa keessa ture fura jedhameetu itti amanama keessaa rakkoo jamaa qulqullina barnootaati. Bakka kamittuu barattoonni dhaabbilee barnoota olaanoo keessaa ba'an dorgomaa ta'uu keessattuu carraa hojii ofii isaaniitii waan garagaraa kalaquudha waan wal qabatu rakkoo guddaan tokko biyya keenya keessatti kan. Akkasumas immoo gama nageenyaatiinis waan wal qabatu yeroo hedduu yuunivarsiitiin barnootaan alatti yeroo biraarratti yeroo isaanii dabarsan jiru barattoonni. Kanaaf kana hammam fura kana furuudhaaf immoo maaltu kaa'amee kan jedhullee akkasuma. Akkuma jette rakkoo gurguddaan amma yuunivarsiitii keessa jiru waa lameen kanadha. Tokko rakkoo qulqullina barnootaatiin wal qabatu, lammaffaa rakkoo nageenyaatiin wal qabatudha. Rakkoo qulqullina barnootaa wajjin wal qabatu akkuma sillasiin jedhee rekomendeeshinii yeroo dheeraa kennamaa ture. Sirni barnootaa kun haa ilaalamu jedhamee waggaa 5 haa ta'u kaavereejii babal'isuuf waan akkasiitiif itti hojjetamaa tureera. Amma garuu hir'inni giraajuweetsii keenya hir'inni barattoota yuunivarsiitii keessaa ba'anii maal irratti kan jedhamu common courseedha wajjin wal qabatee waggaa tokkoffaa irratti dhimma communication wajjin wal qabatee dhimma computation wajjin wal qabatee dhimma physically illee dhimma kana naannoo isaanii fakkeenyaaf history of Ethiopia and the Horn kan jedhu geography of Ethiopia and the Horn wantoota kana wajjin wal qabate naannoo isaanii akka addunyaatti immoo global trend akka baraniif saayinsii jaarraa 21ffaa yookiin immoo ogummaa jaarraa 21ffaan barbaadullee akka barataniitii fi emerging technology kan jedhu koorsiin akka itti dabalame anthropology keessatti sirna gadaa sirna daddaa biyya keenya qabu akka aadaatti wanneen kun by the way hir'ina yeroon siin jedhu qorannoodhaan recommend kan ta'anidha. Barbaraan researchiin dhimma barnoota Oromiyaa Itoophiyaa irratti qorannoo geggeessan hundumtuu researcheroonni recommendationii kanadha kan isaan kennan. Bara dheeraaf hin fudhatamin ture amma garuu yeroo waggaa akka tamma jette waggaa 3 ol irratti hojjetamaa ture amma garuu akka haaromsa biyya keenyaatti sirna barnootaas haaromsuu fi commitmentii mootummaan fudhate irraa kan ka'e hojiin kun hojjetamaa jira jechuudha. Kanaaf bara 2012 keessatti maaltu fooyya'aare erga akkas ta'e kanatti ture rakkoo akkasii ture jedhame koorsoota kana kallattiidhaan hojjechiisuudhaa fi barsiisaa qopheessuutti yuunivarsiitonni irratti mari'ataniiru, pirezidaantonni yuunivarsiitii irratti mari'ataniiru, qaamii seentarii kana irratti yoo xinnaate si'a 7 ol irratti mari'atame jechuudha naannoo ministeera saayinsii fi barnoota olaanaatti jechuudha. Dabalataan yuunivarsiitonni yoo xiqqaate si'a 2 itti ergamee irratti mari'ataniiru, pirezidaantota yuunivarsiitii, itti aanaan pirezidaantota yuunivarsiitii sirriitti dhimma kana qabatanii akka deemaa jiranidha. Kanaaf maateriyaaliin haalli akka barbaachisuudha kan nuti itti amannu kan jechuudha jechuudha. Kitaabaa fi waan irraa barsiisan adda addaa. Kanaaf waggaa tokko dhimma iskiilii isaan yookiin gaappii isaan kanaan dura qabanni guutuu irrattidha kan hojjetamu jechuudha waggaa dura. Isa booda gara saayinsii filataniitti kan isaan darbanii jechuudha. Kanaaf tokko dhimma qulqullina barnootaa irratti kara tokkoon kara kanaan sochoona kara kariikulamiitti wajjin wal qabatee rakkoon jira waan jedhamuuf jechuudha. Sirna barnootaatti wajjin wal qabatee rakkoon jira waan jedhamuuf kanas immoo itti mootummaa waan irratti hojjetaa jiruuf jechuudha. Kara biraatiin yoo fudhatte garuu qulqullinni barnootaa kara kana qofa miti kan inni eegamu. Laaboraatoorii akkamii qabna cimina akkamii qaba yuunivarsiitiin kan jedhu amma yuunivarsiitiin argiteetta yoo ta'e waan hunda hojjechuuf enne waan hunda dhabaa irra yuunivarsiitota keenya irratti yuunivarsiitiin kun hundumtu anis jira akka jedhuttitu fayyaa hunduma banaa injiinaringii hunduma banaa kara FBT'n hunduma banaa kanaaf anis jira waan jedhu fakkaata yuunivarsiitiin keessattuu dhaabbileen barnoota kan muuxannoo biyyoota guddatanii kanneen biroo yoo fudhanne toora xiyyeeffannoo tokko qabu. Teknoolojii yoo ta'e teknoolojii irratti xiyyeeffataniitu teknoolojii sana waan guddaa baasu. Gama hawaasummaatiin waan xiyyeeffatan yoo ta'e qorannoodhaan yoo ta'e gara saniin deemu. Akkuma isin kaastan kan keenya immoo wal keessa faca'aa kan. Kanaaf kanarratti akkamitti xiyyeeffatu? Hundumtuu kompirehensiivii ta'e akka tamma jetteedha. Muuxannoon biyyoota adda addaas kan inni agarsiisu qaami kana qorate qaami amma rifoormii amma itti deemaa jirru kana inisheetiivii amma itti deemaa jirru kana qorate biyyoota adda addaa irra deemee literaaturii jiran riiviyuu godhee deskiriiviyuu adda addaatiin beektota adda addaa biyya keenya keessa jiranitti almost all jechuun amma danda'amutti dhiyeessee fi rakkoo kana furuudhaa fi rakkoo kana furuufis immoo proposal hedduu dhiyaate isa keessaatti kun kan inni filatamee jechuudha. Kanaaf maalodha jechuudha fookas akka ta'aniif yookiis immoo dhimma ergama isaanii wajjin wal qabatuu fi naannoo isaanii maaltu jira
qabeenya akkamii develop ta'uu qaba. Argite yoo ta'e barsiisaa illee argattu biyya kana keessatti. Barsiisaa yuunivarsiitii barsiisuudhaaf. Rekommendeeshiniin jiru yoo xinnaate maastarsii ta'uu qaba kan achi keessaa barsiisu. Maastarsii iyyuu kan inni ta'u siinierii ta'uu qaba barsiisu. Sirriitti nama leenjii ta'uu qaba jechuudha. Tokko kallattiin jiru leenjii gadi fagoon barataaf qofatu hin ta'in barsiisaaf gaggeessitoota yuunivarsiitiif akka kennamudha. Kanaaf kallattiin nuyi itti deemnu maalidha? Haala barameen differentiation isa jedhamu yuunivarsiitoota kallattii ergama isaaniiti qabeenya naannoo isaanii jiranii qabeenya uumamaa naannoo isaanii jiranii humna of keessaa qabanii laaboraatoorii akkamii qabu barsiisota akkamii qabu human resources isaan of keessaa qaban illee giddugala haala godhameen maal gochuudhaaf differentiate gochuudhaaf yuunivarsiitiitti deemamaa jira. Tokko gara applied university Applied Science University, karaa biraadhaan immoo Research University, karaa biraadhaan immoo Comprehensive University jedhamee adda adda qoodamaa jira. Muuxannoon addunyaas kanadha kan inni nutti agarsiisu jechuudha. Kanaaf haala kanatti kun rakkoo qulqullinaa hanga tokko hin furaa jenneen. Kan trainingiidha wajjin wal qabatee jiru, barsiisota keenya capacity isaanii guddisuu, profeesariitti wal guddisuu, barnoota adda addaa kennuu fi leenjisuuni fi laaboraatoorii fi mana kitaaba wajjin wal qabatee kan jiru, accessii interneetii wajjin wal qabatee kan jiru furuun hojii guddaaf jabaa tokkodha. By the way, kanumti nuti waan illee qaqqabsiisuu dadhabnee fi waan illee hojjenna jennee waan yaadnuuf yuunivarsiitii keessattidha. Kanaaf amma garuu maal focused taane yoo yuunivarsiitiin koo dhimma qonnaa irrattidha kan ta'e yoo ta'e achirratti specialize godhee excellence area koo sana godhee irratti hojjechuudha. Inni kan biraanis area isaatti jechuudha. Akkasittiin guddachaa deema. Kanaaf yuunivarsiitonni kan hunduma irratti exit strategy qopheessanii akkatti barsiisaa sanallee gar tokkotti move godhanii itti fayyadamanii kallattiin kaa'amee irratti hojjetamaa jira. Barsiisota qopheessuun irratti hojjetamaa jira. Kitaabilee adda addaa professionaalota yuunivarsiitii irraa dhufaniini ministeerri keenya coordinate godhee hojjetaa jira jechuudha. Hojiitti galanii almost gara xumuraatti deemaa jira jechuudha. Kanaaf kun quality kara tokkoon fala kenna. Kan biraan kan sila kaaste egaa hojii kana miti hedduudha kan hojjetamu dhimma qulqullina barnootaa fooyyessuu irratti. Haa ta'u garuu kan itti kaaste kan biraan dhimma nageenyaa wajjin wal qabsiiseeti. Akkan salasiin jedhee rakkoon fedhe yoo uumame yuunivarsiitiin keenya baay'ee kan nama gaddisiisu. Yuunivarsiitii jechuun namni mucaan koo naa eebbifamee galaa jedhee naannoo sana eega. Yookiin ilmi koo yookiin intalli koo naa eebbifamtee galtii borna gargaartii jedheetu qullaa isaatti hafee sangaa tokko qabu yookiin immoo waan hin qabne gurguree kan inni yookiin kadhate yookiin immoo uummati walitti buusee gara yuunivarsiitiitti ergu. Haa ta'uutii garuu namni kan inni fudhachaa jiru du'aadha jechuudha kan achees dhufu. Mucaa fayyaa ergite abdii meeqaan naa gala jettee isa yaaddu eebba isaa deemuu isa yaaddu kana maaltu fide yoo jette rakkoolee adda addaa mataa isaaniitti of danda'e haa qabaatu malee sirni kana booda garuu bara 2012tti yookiin waggaa haaraa dhufutti haalota kana maaliin manage goona kan jedhu tokko hawaasa naannoo hirmaachisuudhaan hojii kan akka hojjetamu dargaggoota qaamolee dhimmi ilaallatu stakeholder hundumaa mariisisuudhaan akka hojii kana irratti hojjetamu kara biraa garuu dhimmooti kun rakkoo akkamii qabu rakkoo externaalii fi internaalii wajjin wal qabatu. Externaaliin siyaasa akka biyyaatti jiru kana wajjin wal qabata. Yookiis immoo dhimma naashinaalitii ta'e wajjin wal qabata. Isaan kanallee falatti kennuudhaaf mootummaan hojiitti hojjeta itti deemaa jiru qaba. Hojii jajjabaan jira. Haa ta'uutii garuu gara keessoo yuunivarsiitiitti hojiin hojjetaman immoo maal fakkaatu yoo jenne rakkoon kun gaafa uumamu namitti gaafatamu hin jiru. Fakkeenyaaf barataan yoo mana nyaataa irratti wal jeeqate manni nyaataa maal ta'e itti gaafatamaan dhimma barattootaa maal gaafatame dhimma bulchiinsaa irratti taanaan pirezidaantii dhimma bulchiinsaa maal gaafatame pirezidaantiin naannoo sanatti rakkoo nama uume maal gaafatame barataan sun maal gaafatame hamma ammaatti sirni itti gaafatamummaa hin jiru garuu amma maalidha kallattiin fuulduratti taa'ee jiru foormiin qophaa'ee jira gandaa kaasee aanaadhaa kaasee leenjii dhufa uffata isaa irratti kallattiin kaa'amee jira. Uffati barattoota qaama isaanii kan mul'isu uffatanii dhufuun qabanii yuunivarsiitiitti fi kan kana fakkaatanidha. Rifeensi isaanii illee intiniin ta'ee jira yookiis kallattiin qophaa'e gaa'ellaayiniin dhimma kanarratti qophaa'ee jira. Goodaa kaasee ammuma otoo yuunivarsiitiitti hin ramadamin mari'atanii dhufu jechuudha. Aanaa isaanii ganda isaaniitti jechuudha. Barsiisonni yuunivarsiitii irra naanna'anii dhimma biiroo barnoota naannoolee wajjiniin ta'anii kana qopheessaa jiru jechuudha. Kanaaf mallattoo maatiinis mallattoo mallatteessuu qaba.
Geggeessitoota naannoos mallattoo mallatteessan qabaa foormii ergamu jira ministeerarraa. Barataan kana fudhatee dhufu malee yuunivarsiitii galuu hin danda'u jechuudha. Kana booddee jechuudha. Foormii sana fudhatee dhufu. Kanaaf waan baduuf karaa biraa immoo yuunivarsiitii erga dhufe immoo hintsaa yookiin immoo ijaarsa inni itti galu akka duraa qulqulleessituu qulqulleessaaf miti jechuudha. Ofii isaatii qulqulleeffata. Yoo waa cabe ofii isaatii waliin itti gaafatama. Akkaataa kallattii kanaanidha kan inni kaa'amee jiru. Kanaafi almost barataa haala hirmaachiseenidha jechuudha yuunivarsiitiin kan inni gaggeessamu. Lammata bulchitoota naannoo isaanis waan mallatteessan qabu, waan deeggaran qabu. Namni kamiyyuu akka sila jenne birrii biliyoona 23 piroojeektii tokkotti illee kan hin baane biyyi hiyyeettiin kun dhimma barnoota olaanootiif barreen gaddaa administration coostii qofa baaste. Isayyuu capital budgetii miti kun. Biyya akkasii keessatti budget akkasii baasa akka barbaade haa ta'u. Barsiisaan akka barbaade haa ta'u. Barataan akka barbaade haa ta'u. Gaggeessaan akka barbaade haa ta'u. Jettee dhiista yoo ta'e dinagdee sun iyyuu harka keessaa baha jechuudha. Kanaaf kallattiin kun kaa'amee jira. Mootummaanis kana raawwachiisuudhaaf komiitimentii qaba. Kan biraan garuu an kanan jedhu kanarratti kun waan hawaasa keenya fayyadudha. Waan uummata keenya fayyadudha. Keessumaa an barattoota naannoo Oromiyaatii dhufanii dhimma kanarratti hojjetanii yeroodhaan kallattiin ka'ame rifoormiin geggeeffamaa yerullee dhugaa jechuudhaaf waan baay'ee isaa yoo keessa gallee dubbanne barattoota naannoo Oromiyaa waan baay'ee kan miis godhan qabu. Dhimma communication wajjin wal qabate waan fedhe wajjin wal qabate hin beekna. General education irratti kan kennamu dhimma competition maal wajjin wal qabate goodatti waan miis godhanii dhufan baay'ee qabu. Because qabsoo adda addaa irra ture qeerroon waan adda addaa irra ture. Amma garuu inni kun barata asitti kan isaaniif qophaa'e kun maal isaaniif kenna jechuudha. Gaabbii isa isaan goodatti miis godhanii dhufan seenaa wajjin wal qabsiise, ji'oogiraafii wajjin wal qabsiise, waan ammayyaa kan sila jedhe emerging technology wajjin wal qabsiise, psychology wajjin wal qabsiise, communication isaanii wajjin wal qabsiise, physical fitness isaanii wajjin wal qabsiise fi kan biroo irratti illee gaabbii guddaa nuu cufaa jechuudha. Akkuma naannootti illee yoo fudhanne dhugaa jechuudhaaf isa booda kompetentii ta'ee bahuu danda'a jechuudha. Eenyumtu akkan sila jedhee akka nama haaraatti yuunivarsiitii galee waggaa tokkoffaa kana keessatti of jijjiiree bahuu danda'a jechuudha. Barataan sadarkaa gadi bu'aa kamiirra iyyuu jiru common course'n kuni akka addunyaatti illee dorgomaa waan isa goosisu. Subjectii barbaade keessatti. Bara 2012 haaraatti deemnu kanarraa jalqabee sirni barnootaa kaarikulamii haaraan kun hojiirra oola. Keessattuu waggaa tokkoffaa jalqabaa barattoonni akkuma qophaa'ina qophii barnoota muummee filatanii itti darbaniif kan isaan qophaa'anii jechuudha. Amma namoonni maal jedhu sirni barnootaa kun dura waan tureef jedhu. Dura wanti ture turuu danda'a. Waan baay'ee muuxannoo gaarii taanaan kan duraarraas fudhachuun cubboon qabu. Garuu dhugaa yoo jennee fi amma koorsii dura fudhatamaa tureef kan ammaa wal bira ilaalle waliin fakkaatu. Critical thinking, general psychology, global trends, economics, communicative English 1, geography of Ethiopia and so on, mathematics for natural science, mathematics for social science, physical fitness, inclusiveness, dhimma fakkeenyaaf adda addummaa hedduu qabna akka biyya kanaatti. Hunduma isaa entertain gochuu fakkeenyaaf namooti high talentii qaban jiru kan normaal barataa wajjiniin kan hin deemne jiru qaama hir'uu kan ta'an jiru dhimma jendarii wajjin wal qabsiise dhimma naannoo adda addaatti wal qabate amma fakkeenyaaf nama keenya yoo agarteetti ta'e Itoophiyaa fakkaattaa siin jedhu Itoophiyaan maal fakkaatti yoo jette Itoophiyaa keessa gurraachi jira Itoophiyaa keessa immoo xiqqoo ishee diimaan immoo jira akka kee kan immoo kan ifoo jechuudha akka koos immoo jira. Kanaaf iyyuu Itoophiyaa kana fakkaatu inclusiveness kana baruutu nurra jiraata jechuudha. Dhimmi kun hin jiru barnoota durii keessa. Emerging technology jaarraa 21ffaa kana barattoota keenya kan dorgomaa goosisu barnootni hamma ammaatti miiskoone keessa tokko kanadha jechuudha. Barnooti akka kanaa dur hin jiran entrepreneurship wajjin wal qabatee waan tokko tokko hin jiru. Amma garuu isa durii miti jechuudha koorsii kanaa wajjin wal qabsiise. Haa ta'uutii garuu muuxannoo isa duriirraa waan nu fayyadu yoo fudhannes rakkoo hin qabu wanta haaraadha. Rifoormii kanaa wajjin wal qabsiise haaromsa kanaa wajjin wal qabsiise wantoota hir'ina jedhame qorattootni hedduun akka World Bankiitti akka UN'tti wantoota amma yoonaatti Itoophiyaaf recommend ta'aa ture
kallattiitti sirreessinudha jedheetiin yaada. Kanaaf walumaa galatti yoo ilaalte hir'ina nuti qabnu akka naannootti akka biyyaatti dhimma furuu danda'anidha. Dipaartimentiidha wajjin wal qabsiisee dipaartimentiin waggaa lammaffaarraa kaaseeti akkaataan isaan itti filatan jechuudha. Qabxiin isaan waggaa tokkoffaarratti fidan sanaafillee murteessaadha jechuudha. Gama biraatiin Dooktar keessattuu imaammanni kun yookiin kaarikulamiin haaraan kun bara 2012 ji'a leenguutu torbee muraasa booddee barnoonni haara gaafa eegalu hojiirra oola. Gama mootummaatiin qophii guddaan godhamuu waan barbaachisuudha. Qophiin jiru maal fakkaata? Gama ministeera saayinsii dhaabbilee barnoota olaanootti. Tokko hojii humna namaa qopheessuudha. Barsiisaa barsiisuu qopheessuudha. Kanarratti sirriitti hojjetamaa jira. Koreen itti dhaabbatee yuunivarsiitonni illee assaayimentii ofii isaanii fudhatanii irratti hojjetaa jiru jechuudha. Kariikulamii wajjin wal qabsiisee koordineet goone jechuudha. Sadarkaa ministeera keenyaatti koordineet goone warri ikoonomiksii jalatti warri dipaartimentii afaan oromoo warri amaariffaa warri ingiliffaa warri jedhamee assaayimentii mataa isaanii fudhatanii naannoo Bishooftuutti naannoo Adaamaatti hoteela adda addaatti namooti baay'inaanii kariikulamii kana hojjetanii ormosti xumuranii amma maal qopheessaa jiru kan irraa barsiisan illee akka isa duriitti wal buusaa akka hin taanetti yoo xinnaate takasti buukii wayii qopheessanii akka dhimma kanarratti raabsanidha kan hojjetamaa jiru jechuudha. Kanaaf qophiin jiru qophii hedduutu jira. Qophii hojjetamuu qabu. Amma maalidha kan hojjetamaa jiru itti dabalee awweer gochuu uummata. Of course kallattiin kenname kun akka salisiin jedhe miliyoona hedduudha uummatitti hirmaate dhimma roodmaappii qorannoo roodmaappii sanarratti yaada akka kennaniif amma isa dhumaa barreeffamaa jira roodmaappiin sunis dhimma differentiation wal qabatee yookiin immoo yuunivarsiitoti kun keenya focused ta'anii akka isaan hojjetaniif dhimmoonni isaaniin garee adda addaatti qooduuti hojii wal qabatee daataan funaanamee yoo xinnaate vaariyaabilii 650 olidha kan inni qabu tokkoon yuunivarsiitii laaboraatoorii maal qabdaa humna namaa maal qabda kan jedhamu daataan hundumtuu galee ogeessotaan innis magaalota adda addaatti hiramanii hojjetaa jiru jechuudha. Ogeessonni keenya dhimma kana almost gara xumuraatti fidanii irratti mari'achuu fi yuunivarsiitonni keenya akkamitti deemu kan jedhu of course inni yeroo fudhachuu danda'a garuu kallattii sanatti kan geessuudha hojiin nuti hojjennu jechuudha. Haa ta'u kanaafi qophiin common course kanaafi waggoota afuritti hojii hojjetaman irratti wal qabsiisee kariikulamiin hundumtuu hojjetamee almost commenti isa dhumaa qofaadha kan kennamaa jiru. Yaada uummataati immoo isa entertain goone wantoota ariitiitti fooyyeffamuu qabu waan hunda isaatiif karoorri ba'eera jechuudha. Haaromsa biyya keenyaa kanallee daandii hundaan kan geggeeffamaa jiru kanallee haala itti deeggaruu danda'uun yuunivarsiitonni keenya hojii bilchaataa akka sila jette qorannoo wajjin wal qabsiisee waan dheedhii waan hojjetamu miti rakkoo uummataa haala furuu danda'uun waan naannoo isaanii irra jiruun qulqullina barnootaa jenna mana yuunivarsiitiin naannoo jiru jalatti mana barumsaa jirtu keessatti qulqullina barumsaa meeqa kufee jira. Haa ta'uuti kana kanatti akka inni deebi'u gochuudha jechuudha naannoo sanatti akka inni hojjetu gochuudha. Kanaaf immoo qophiin hedduun godhamee jira. Dooktar Dalasaa Bulchaa gorsaa ministeera saayinsii fi dhaabbilee barnoota olaanoo dhimma riiformii sirna barnoota haaraa bara 2012 irraa eegalee hojiirra ooluuf jiru irratti ibsa bal'aa nuu kennitanii fi maqaa OBN fi daawwattoota OBNtiin hedduu isin galateeffanna fayyaa ta'a. Galatoomaa isin. Kabajamtoota daawwattoota keenya mariin keenya dhimma riiformii sirna barnoota haaraa irratti xiyyeeffachuudhaan taasisne kana fakkaata. Isinis nu waliin turuu keessanii fi horaa bulaa.